Goobana ifaa yaadachiisaa ilma namaa, guyyumarraa guyyumatti hawwiintantoo dabalamaa. Guyyaan an ijaan si arku yaa habiiba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaala yuutuubii Alii Sufyaan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم على هذه الشاشة الطيبة المباركة أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Kabajamtoota obboleen Islaamaa, fedhinnaa Rabbii guddaatiin wanti arra irraa dubbannu, ammaas irra deebinee "Takkaa jaalala akkanaa arkite?" mata duree ja'u jalatti seenaa sahaabticha bareedaa tokko jaalala Nabi Muhammadiif qabu alayhi salaatu wassalaam, kabajaa Nabi Muhammadiif qabuuf jecha alayhi salaatu wassalaam, ulfina Nabi Muhammadiif qabuuf jecha alayhi salaatu wassalaam lubbuu isaa tana kannerraa dubbannaa jechu. دعوني أبدأ لكم، mee xiqqashoo if booda deebi'eetiin isiniif jalqaba. Hijiraarraa gama bara sagalaffaa gosti Banii Haniifaa Nabi Muhammaditti dhufan alayhi salaatu wassalaam, islaamummaa tana qeebaluudhaaf, islaamummaa tana simachuudhaaf. Yeroo san keessatti jaziiraan Arabaatu namuu gosa gosaan, jama'a jama'aan dhufee Nabi Muhammadiif mubaaya'aa godhuu ture alayhi salaatu wassalaam. San keessaa gosa Banii Haniifaa tana, gosti Banii Haniifaatun guututti buqqaatee Nabi Muhammadiin bira dhufte alayhi salaatu wassalaam. Wayta gaala isaanii alatti hidhatanii, meeshaa isaanii alatti lakkisanii akka jiranitti masjida ol seenan alayhi salaatu wassalaam, isaan keessaa gurbaan tokko alatti hafe. Nabi Muhammaditti ol hin seenne alayhi salaatu wassalaam. Gosti Banii Haniifaatun Nabi Muhammaditti ol seente alayhi salaatu wassalaam, islaamummaa irraa qeebalte, waan adda addaa waliif mubaaya'aa godhan, mubaaya'aa seenaniif jechuudha. على كل حال، nabiin sallallahu alayhi wasallam islaamummaa fudhachuu isaanii irraa gammadee hadiyyaa kanneef. Isaan qofaaf kannee hin dhaabbanne. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namticha alatti biraa hafe, kan meeshaa isaanii eeguuf, kan gaala isaanii eeguuf biraa hafeefillee kanneef. Erga haala kana raawwatanii xumuraniin booda Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam isaa fi sahaabonni isaa waliin masjida keessaa gabbahan. Warreen Nabi Muhammadii wajji gabbeehe keessaa tokko Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas, خطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم jedhamuudhaan kan beekamu. Wayta kanaa osoo deemanii namticha alatti hafe kanatti dhufan. Namtichi alatti hafe kun "Yaa Muhammad," je'een sallallahu alayhi wasallam, "yoo si boodaan ambiyummaa tana naaf kennite, yoo si boodaan nabiyyii na goote, sittiin amanaa," je'een. Wayta kana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam muka timiraa xiqqoo takka if harkaa qabaa, "Ambiyummaa guddoo tana dhiisiiti, muka cabaa timiraa kana yoo naaf kan yoo na kadhatte siif hin kennuu," je'eeti Nabi Rabbii sallallahu alayhi wasallam deebise. Achi booda maal je'eeni? "Atiin kuni kaniin eda manaamaan si arke san natti fakkaattaa, waa'ee kiyyaa Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas siif haa odeessu," je'e Nabi Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Achitti lakkisee biraa kute. Abdallahi ibnu Abbaas achi jira. Eenyu gaafate? Warreen Nabi Muhammadii wajjin jiru keessaa yeroo san keessatti Abii Hureyraadha. Maal je'een? Yaa Abaa Hureyraa je'en Abdullah ibn Abbaas. Wanti Nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wasallam eda manaamaan arke san maalii jennaan, Abii Hureyraan manaama Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam arke Abdallah ibn Abbaasiif odeysuu eegalee jechuudha. Maal ja'a wayta odeysuu? Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam baynamaa ana naa'imun, osoon rafu jiruu halkan manaamaan shawaaliyaan dahabaa lama harka kiyyatti natti kaayame ja'a. Riwaayaa biraa keeysatti osoon rafu jiruuti shawaaliyaa dahabarraa tahe lama harka kiyyarrattiin arke, dubbiin saanii na jajjabaattee natti ulfaatee ja'a. Manaamuma keeysatti anin fukhhumaa ja'aniin, shawaaliyaa dahabaa kan si harka jiru kana yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam afuufi ja'aniin. Wayta Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam manaamuma keeysatti afuufe shawaaliyaa dahabaa lameen harka isaa jiru, shawaaliyaa dahabaan harka Nabi Muhammad jiru san alayhi salaatu wassalaam faxaaraa ni barrise ja'a manaama keessatti. Shawaaliyaan harka Nabi Muhammad irraa baheeti barrisee ja'a. Nabiin ni je'e achi booda alayhi salaatu wassalaam, naa hubadhu, dubbiin si jalaan badinii, manaama Nabi Muhammad arke alayhi salaatu wassalaam kan Abdallahi ibnu Abbaas gaafate Abii Hureyraan Abdallahi ibnu Abbaasiif himuufi jira. Nabi Muhammad manaama isaa itti fuufe, fa'awwaltuhumaa, manaama sanniin fassare ja'a Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manaama san wayta fassaru maalitti hiike? Kadhaabaani yakhrujaani min ba'di, ummata kijibaa gurguddaa lama kan ana boodaan nabiyyummaa himataniitu bahaa je'e Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Tokko biyya Yamanitti baha, Aswadul Ansiidha, tokko ammoo Musaylimatul Kadhaab kan amma irraa dubbachaa jirru kana. Ahaa, namtichi gosa Banii Haniifaatii wajjin dhufee gosti isaa alatti isa lakkistee eeyduu meeshaa isa gootee biraa masjiida Nabi Muhammad seentee islaamummaa fudhattee inni islaamummaa fudhachuu lakkisee alatti hafe suni Musaylimaadha jechuudha duba garte. Dubbiin asitti hin dhaabbanne. Musaylimaan achirraa wayta deeme anbiyummaa himate. Ani nabiyyiidha je'e. Ani ergamaa Rabbiiti je'e. Kijibaan nama hedduu burjaajeeyse. Biyya hedduu walitti laaqee walitti jeeqee jechuudha, nama hedduu if jala oofe. Ganda isaatitti deebi'eeti waraqaa Nabi Muhammadiif barreeyse alayhi salaatu wassalaam. Maal ja'a waraqaa Nabi Muhammadiif barreeyse san keeysaa? Min Musaylimata Rasuulillaah ilaa Muhammadin Rasuulillaah. Ergamaa Rabbii Musaylamaarraa gama ergamaa Rabbii Nabi Muhammad ja'a alayhi salaatu wassalaam. Maal ja'a? Salaamun alayka, nageenyi sirratti haa jiraatuu. Maal je'e duba gartee achi booda? Dachii tana gariin takka teetii, gariin takka tiyyaa. Riwaayaa biraa keeysatti anbiyummaa tana nu lachuutu waliin ergame. Hanga tokko siitu fudhate, hanga tokko ammoo anaatu fudhate ja'a Museylamaan. Wayta kana maal je'e? Walaakinna Qureyshan qawman ya'taduun. Qureyshiin ammoo ummata haqa namaa namarraa fuudhuudhaan hisaabaa bahe. Na saamtan malee anbiyummaa tana anaa fi ati waliin qabna. Ganda ati jirtutti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam siitu nabiyyiidha. Gandaan an jirutti ammoo anaatu nabiyyiidha, ammoo isin Qureyshiin humnaan narraa fudhattanii akka waan ja'uuti Museylimatul Kadhaab. Dubbiin tun asitti hin dhaabbanne. Jarri waraqaa tana Museylimaa biraa ergamtoonni lama fidanii Nabi Muhammaditti dhufan. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waraqaa irraa fuudhee wayta dubbise waraquma san garagalchee itti katabe. Maal ja'a? Bismillaahi Rahmaani Rahiim, min Muhammadin Rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa Musaylimatil Kadhaab, gama Musaylamaa kijibaa, waraqaa ergamaa Rabbii kan dhugaa kan haqaa Nabi Muhammad irraa ergamte gama kijibaa Musaylimatul Kadhaab. Eega guyyaa sanii jechi Musaylimaa ja'u kun afaan namaa hin dhufu, kijibaan jalatti hidhamu malee hin taane ja'an. Eega Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam gaafas Musaylimatul Kadhaab jee isa moggaase, eega guyyaa sanii maqaa kanaan beekkama ilaa yawminaa haadhaa, kunoti waggaa 1400 fi maal boodallee nutilleen akkasitti isa beeyna jechuudha duba. Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam waraqaa sanirratti maal je'een? Ammaa ba'du, eega waan dubbanneetii, salaamun alaa man ittaba'a al-hudaa, qaceelumni, nageenyi nama karaa qaceellorra deemee gubbaa haa jiraatu. Innal arda lillaahi, dachiin tun tan Rabbiiti, yuurisuhaa, ni dhaalchisa, man yashaa'u, nama fedhe, min cibaadihi, gabroottan isaatirraa, wal caaqibatu, booddeen, lilmuttaqiina, tan warra isa sodaatuuti je'eeti Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam waraqaa katabee waraqaa san Museylimaaf deebise. Saniin duratti warreen waraqaa fide kanaan maal je'een? Isinoo akkam amantanii jennaan, nuti ni amanna, Museylamaan ergamaa Rabbiiti amannaa je'an jarri. Nabiin Rabbii ni je'een sallallaahu aleyhi wasallam. Eergamaan, namni eergaa dhufe hin ajjeeffamuufiin isin lakkise malee silaa morma keessaniin isin dhawa, waraqaa tana fuudhaatii deemaa je'een. Dubbiin Museylamaa achitti hin dhaabbanne, ganda guutuu burjaajeyse, amriin isaa tuni guddachaa dhufte jechuudha. Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam boodarra waraqaa dinniinaa takka sahaabticha amma irraa dubbachuuf deemnu kana kan lubbuu isaa Nabi Muhammadiif kanne alayhi salaatu wassalaam laalaa meeqa, qixaaxa meeqa, azaaba meeqa, cinqii meeqa kabajaa fi jaalala Nabi Muhammadiif qabuu jecha alayhi salaatu wassalaam sabbare, sahaabticha goota ilma gootaa maatiin isaa tunu guutuun Islaamummaa tana keessatti wareegama kafalan. Abbaan isaa gaafa Bey'atul Aqabaa sahaabaan 70 yeroo jalqaba Madiinarraa Makka dhufanii Nabi Muhammadiif mubaaya'aa seenan, ahdii godhan duba gartee, lubbuu teenyaan, qabeenya keenyaan, waan qabnu hundaan yaa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam fidaa siif baana, koottuu nu biratti gali warra ja'aniin sanirraahi. Sahaabtichi kuni lola Badrii loluu hin dandeenye, lola Uhud loluu hin dandeenye. Sababni joollee xixiqqoodha, daa'ima ture yeroo san keessatti loluudhaaf hedduu hawwii qabaachaa ture. Lubbuu isaa tana Rabbiif kennuuf, ergamaa Rabbiitiif kennuuf daa'imummaarraahuu hedduu hawwii qabaachaa ture. Garuu umriin tee hin geessu je'ee Nabiin Rabbii sallallahu aleyhi wasallam warra lola Badriitii fi lola Uhudirraa deebise. Haati isaa, harmeen isaa, awwalu man hamala sayf, dubartiirraa nama yeroo jalqabaatiif sayfii fudhatee karaa Rabbii keessatti lole ja'an. Maqaan isaa Habiib ibnu Zayd, Allahu Akbar. Maqaan isaa Habiib ibnu Zayd ja'ama. Biddeena nama quubsu qibaabarratti beekan. Joollummaanuu mucaan nama jaalala Rabbiitiin guutame. Joollummaanuu mucaan nama jaalala Nabi Muhammadiin guutame alayhi salaatu wassalaam. Nuura iimaanaatiin qaamni isaa kun faayamee jira. Waraqaa tana Nabi Muhammad irraa fuudhe alayhi salaatu wassalaam. Sodaa tokko malee kan guddina Rabbiitiin guutame, kan iimaanaan faayame, kan qalbiin isaa sodaa Rabbiitiin calaqqistu kuni waraqaa tana fuudhee gama Museylamaatitti gulufaa deemeen siin ja'a. Wayta fuudhee waraqaa tana itti geeyse, Museylamaa waraqaa laaleeti hidhatti darbaa je'e mucaa kana. Mucaa dardaraa. Mucaa dardaraa kana hidhatti darbaa, baru harkaa fi miila isaa hidhaatii natti fidaa je'e. Hidhatti darban, barumtii isaa harkaa fi miila hidhaniiti Museylimatti fidan. Museylimaan if dura dhaabe, biyya guutuu gad baase, koottaatii laalaa je'een. Wayta kana biyti guutuun dhufte daawwachuu jalqaban. Yaa Habiib, yaa mucaa! Nabi Muhammadiin maal jetta je'een jennaaniinu, Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Ergamaa Rabbii kan haqaa sunii jedhe. Anaanoo maal jettaa jennaan, an waan ati odeysiturraa gurri kiyya duudaadha je'een duuba gartee. Allah Museylamaan gubate balbale fuulli isaa kuni jijjiirame dallansurraa kan ka'e. Ammaas duba gartee irra deebi'e Muhammadiin maal jettaan? Muhammad eergamaa Rabbii kan dhugaa sani sallallahu aleyhi wasallam. Anaanoo maal naan jetta? Jennaaniinu waan ati odeysitu kijiba ati deemtuun kanarraa gurri kiyya duudaadha je'e. Wayta kana waraana isaa tokkoon deemiitii foon isaa tokko irraa muri hanga inni an eergamaa Rabbiitii amanutti je'een. Mucaan dardaraa kuni sabatee dhaabbate. Osoo if dhagahuu osoo lubbuun jiruu ablee qara qabduun qaama isaa irraa muran. Hangaani fi amani hin amanu Muhammad ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Ati kijibaadha. Muhammad ergamaa Rabbiiti. Ati kijibaadha. Cufa akkana ja'u hunda foon isaa humna humnaan kuta kutaan kuta kutaan osoo if dhagahuu isa ciran isa ciran isa ciran hanga lubbuun keessaa baatu sabata ni sabate tokkichummaa Rabbiitirratti sabate. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ergamaa Rabbii kan dhugaa sanii je'eeti sabate. Joollummaani imaanaan guutame, imaanni joollummaan isa seene, hawwiin inni durumaanuu gaafa joollee xixiqqoo karaa Rabbii keeysatti loluu qabu san isa keeysatti guddattee hawwii isaa sanirratti muraanni isaa galma gahee karaa Rabbiitirratti sabatee osoo Muhammadun Rasuulullah ja'uuti duba gartee foon isaa kun cicciramee lubbuun isaa keeysaa baate. Takkaa jaalala akkanaa arkitee waniniin ja'uuf tanaafi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandaha dandeeytii isaatiin tola isaatiin rahmata isaatiin jaalala isaa qalbii keessa nuuf haa khaayu sunnaa nabi Muhammad gubbaa warra deemu Rabbi nu haa taasisu alayhi salaatu wassalaam akhlaaqa nabi Muhammadii warra faayame Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu guyyaa qiyaamaa Hawdii nabi Muhammad gubbatti alayhi salaatu wassalaam nabi Muhammadiin walitti nu fidee nabiyyii keenya nu garsiisee harka isaa qulqulluu bareedaa urgaawaa sanirraa bishaan hawdii san dhugee jannata keessatti immoo ollaa nabiyyichaa nu taasisee alayhi salaatu wassalaam fuula rabbul izzati wal jalaal laalaa warra bashannanu nu haa taasisu. Fidaaka abii wa ummii yaa rasuulallah sallallahu aleyhi wasallam Channel YouTube keenyaa subscribe godhuudhaaf as tuqaa. Viidiyoo dabre yoo ilaaluu barbaaddan ammoo as tuqaa. Mata duree wal fakkaatuun hanga walitti deebinu nagayaan nuuf turaa. Yoon haqaa qunname Rabbirraahi, dogongora immoo nafsiyyaa tiyyaaf sheyxaanarraahi. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.